Yoo waa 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 fi quba qabaatte mee ol bahi, ol bahi, hojii hojii nu garsiisa. Waan qorreen deemte qorrituu nama kenna. Kunoo qorra akkasii fiddee dhufte, kunoo sibiila guutuu. Laa ilaaha illallah. Amma Kunoo badde. kana jabaa fide kan jabaa jabaa fide. Ree rufu rufu dhugee quufee dhufe kun rufu. How are you, Rufu? Ispoortii hojjetaara, qara manuma keessa taa'ee dhok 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 jedhaa oola, amma ispoortii hojjetaara. Follow nu godhaara qoyme, follow godhaara. Ooloo. Follow na godhe kutee ale. Anis Follow na Qara godhati qara kute. Manuma keessa taa'eetiin akkanuma chok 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 jedhaa oola, amma ammoo qoqqocee qajeelfate haala. Sumatti bee jechuu bar kun duruyyee. Buurataa Sibiila buuree guuttanii baa. illee ndoo tana dhageenye. Kun ammas Qara fiddee dullachaa. Akiraa akiraa qarree afaan. Hey, salam alaikum. Walaikum salaam. Walaikum salam. Yeah. Kun Allah ol ol. Eegalaan buute haadha faate. Mee mee dulloota dulloota kunoo tikeeta muratee qabrii afaan tattaa'u jiru hunda walitti qabdee maa nuuf fidde? Tikeeta muratee warra. Ani dhadhaa dhadhaa isinii fidaara, maal balleesse? Qoy, kitaabni kee kan shamarraniin fidu, qoy, dhadhaa dullachaa Tuuja. gurraachaa malee. Tuuja tuuja. Dhiirri dubartii harkisaa, dubartii immoo dhiira harkisti yeroo baay'ee. Ani dhiira malee harkisuu hin jaaladhu mana kiyya malee. ሰላም። ሰላም፣ እንደምን ነሽ? ሰላም አደራችሁ። እንኳን መጣሽ። እንኳን በሰላም መጣችሁ። Ibiroon shinti beetii of darbee akkasumattu hin danda'u. Eessaa fidatte kana, haati faatee? Gatii keessan biraa miliqe. Keessa gatee. Gizeen gizee keessa gatanii miliqan. Ani wallaahi beerri tun isinumaaf taate. Suudiin akkam. Oma gootan dhabdanii bakka takka teetti. Waacaalaan maati? Bultoonni lamaan bakka takka teemtanii liivii maal inni fuula kan kee kamasii si argaaran achi keessatti si argaaran, kan isiillee kamasii argaaran achi keessa argaarani. Maal isin qotee bultoonni tun ta guyyaa keessa TikTokii nutti banattan? Obboleeyyan Maammad Awwal ta miliqee Ameerikaa seene. Akka nama jabaa goggodhate. Wallahi dullatti tokkof la qabdi yaa wallahi. What happened, Dullatti? What happened? Wallahi dullatti tun ajaa'iba kana. Yaa dullatti, ati jala nun arrabsin, wallahi jala nun arrabsin, akkana akka kun gaarii miti. Ijoollee namarratti qola arrabsan. Nuti riyaada teenyaa jennee si kabajna, ulfina Riyaada fudhattee. teenya jennee si kabajna jettaa jedhu. Muniira maal jette? Rifeensa irraa achi fuudhime. Riyaada teenyaa jennee si kabaju duraa jenne. Rifeensa irraa achi fuudhi. Burqeena siraa gursum yaadatte dafardiirra irra gulufu. Sadhugattuu mana siraan teenya maal taate, aboo Nasraan? Haati faatee silaa rifeensi ishee jiraate qaada irraa fuutu wallahi. Laa laa laa. Amoon dhiisi. Laa, rifeensi haadha faatee as. Haati faatee Rifeensa luuccaa adda bareeda. irraa fuudhe, adda adda irraa fuudhe. Adda irraa fuudhe. Anis firraa fuudhe zamana rabbani ilaal. Haadha faatee asii tokko siisime as. Maal ofirraa fuudha? Buqqee hudduu distii fakkaattu tana achi furraa fuudhimee ilaalla. Tasanuu tanas raatu wayyaa yoo tana. Mee haadha faatee mee siitu na waate. Haadha faatee Mee ammallee wallahi mee bikka kam xiqqoo siisi ilaa ati. Golbe ilaala. Nuti nu shawwaddu bar. Laa, ilaa asii jira mormi kee, ilaa asii Haati jira. faatee waan dabbaaf qabdu kofoo haa jettu. Silaa wallahi haati faatee akka kofoo haa jettu. Silaa mata killee wanni buqqeetu rifeensa qabaachuu baatte, rifeensa dhabde qabaatte, qaada qullaatiin haati Safii faatee. keessan tasin margee, safii keessan tasin margee, kuni maal inni? Haati faatee. Achi achi ni qabda, achi ni qabda. Akkasiisi. Mee xiqqeessisiisa. Mee hanguma kiyya kana laal laal laal. Hanguma kiyya kana laal, hangu kun haraam hin qabu. Haati kun Laal haati hin hangi kun haraam hin qabu. Wallahi mee hanguma kiyya kana akkana siis laal. Masgiida galtee quraana qaraa uummatte guyyaa keessa maratte, ani maraadhee isin waliin maraadha. Rabbi shari'aa rabbii kiyyaa hordofa. Obboleettii kiyya anniin furdadhe malee isinumti irratti qooda wallaahi. Xiqqoo Muniira. Daa'ima wallaahi riyaan Tigraay iskoola barachuu jirti anniin furdadhe. Itti dhiisiiti. Mee achisiisi fiiftara kana dhugaan ta'eeni mee achis haala baate xiqqishuma akkana achisiisi mee xiqqishoo xiqqishoo. Waggaa meeqa? Wayi anniin furdadhe riyaan xiqqishoo jira kan ta'e. Ammallee akka isin Muniiraan isaa namni guddaan argi qaba. Garsiis. eenyu Garsiis. wallaahi laala dawaa aarri takka hin qabu dawaa abba takka aarri. Ijoollee. Abiibti akkuma diyaaspoora Kanaadaaf Akkuma diyaaspoora Kanaadaaf Ameerikaadhaa gisee Kanaadaaf Ameerikaa irraa kaayiroo dhufu areedaaf rifeensatti hinna dibatee dhufu atillee hin namatti dibatte moo akkami rifeensumatu luuncaa kan. Karaa malee hin qabu. Wallaahi hin qabu aarri takka illee. Wallaahi hin qabu. Dhaloota ni qabda. Taraloota taraloota habba takka haa. An habba takkitti dhaloota Habba takka haa. Dhaloota hanuu qabu. Arriimo wallaahi anis arrii hin Kanatti qabu. alqaanu walirraa barree barisaan walirraa baru. Achisiisi jenne achisiisi jenne akkana addaata rifeensi achi achisiisi. Yaa rifeensa kiyya yaa rifeensa kiyya bakka itti dhaabatu dha yaa rifeensa kiyya argitee miti laal. Haadha baatee haadha baatee rifeensi nafraa gurtum. Inuu asirra jira asirra jira. Asirra jira. Kaya huttuu duuba deebi'ee jenna namni hojii jiru achisiisi ni ilaalla. Shari'aa daayira. Siis. Nasraa gursuu qabsoorratti gara taatee Qabsoo qabsoo irratti. kana godhe nasraa gursuu waan immoo mana arabaa akkanas godhe si beekna. Sirra laal waliin keessa jirra bitti Qabsoo mana arabaa. rifeensa namarraa fixeensa dullummaa teessan ofirra wallaaltanii. Qabsoon rifeensa namarraa fixeensa jira. Maa anyaa enyaaleen dullatti eenyis qoy fuula kiyyaa laata qabu. Salu buyyeetti kosuma Wallaahi meeqa. Laal laal arafaatii laal. Hiddoo tanaaf fidi hiddoo tana bakka kana fidi bakka kana fidi kuullee. Ani bara konfidensi qaba laal laal waan fakkaatu biskuta. Maal jechuun? Maal jechuun laal meen. Ati isiin umbara nemaa banattaa Laa beektaa duraa banatti. wallaahi anu. Isii keessa barachuu diddeeme laa laa laa. Ati yoo amantiitti qabaatte asiis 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 Asiis. asiis Hai akkuma kan kana agarsiisu hidda qaba moo qabu. Yoo harka kee hidda qabu qabe narra dullattiidha. haadha kun ofi marteewu. Wallahi Wallaahi narra dullattiidha. Narra dullattiidha. wallaahi marteewu. Naaf ani tuuti haadha haadha maali maali. Umrii namaaf carraa biraa keessan. Laal Akkasi maraachini kana. as laal akkuma laal as laal as laal dumbishee Laarka ijoollee dumbishee as laal as laal dumbishee laal laal laal. Laa kun oola laal susuntuure hidda qabu wallaahi laal hidda Wallaahi hidda qabu. wallaahi hidda qabu. Wallahi hidda qabu. Laal Kootu masiin jabagaa. yaa guutuudha bar laal laal argitee hiddoon tiyyaa laal hiddoo tiyyaa iyyuu laal. Hiddoo miti garsiisiiti. As bakka taan nu garsiisi as. Anis siin garsiisa. As baasi dura ka'e. Itti gabbaasuu gaa'is itti baasuu gati. Itti gabbaasuu rifeensa kanaa fi qoma kana Baas. itti gabbaasuu jedhee bar. Itti gabbaasuu itti gabbaasuu. Wallahi si Hin gabbaa. baatu hin baatu. Haadha faatu Wallahi hin baatu. si gabbaate. Hin baatu. Nuti gara dhangalaafnee Hin nama baatu. waa si godha. Hin baatu. Hin baatu. Akka hin baafne hin beekan. Maal beektaa? Kun hundi keessa hiddaa siin raayaa. Baasuu hojjetta baasuu hojjetta. Laal. Laal muniiraa mamma laal laal morma sii laal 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 morma muniiraa laal laal. Kami Laal laal gaddaa laal Muniiraan tan laal laal oddoo. kami Muniiraan. Azaazaa. Muniiraan tan. Azaazaa. Mee haadha baatee as baasi. Taphata godha. Munira munira jala dhaqaase. Dukkana raamna. Ayya. Akka lukkuudhaan Ani warra miidiyaa qotee Kana buloo godhe. Kana buloo godhe. akka lukkuudhaan morma Rabbi sodaattu moo? Dhiisi kana komantii ilaalaa siin jennu. Laal abaaboo afur abaaboo afur mooyadhee buqqee irra deema. Abaaboo abaabaa lama. Namni gara abaabaa lama mooyadhee buqqee irra deema. Abaabaa lama namni gara gara. Mooyadhee irra fiiguu qaba. Haadha faata haadha faata ilaallata Oromoo. Haadha baatee mataa irraa fuuna nu gosa. Haadha baatee mataa rifeensa irraa fuuna. Akkami waa hunda jaalala qabdan agarsiisa. Haadha baatee rifeensa irraa fuuna kottaa gamana. Tirippiliidha sanuu iyyuu Haadha baatee rifeensa irraa fuuna. naaf qabdan agarsiisa. Fiqirii naaf qabdan. Okay. Beektaa jarri keenya qofla qofa qofla. Barni nama keenya nu uffisee bara. Bar nama keenya namni nama biitiin kaagaa. Namni biikkan hagaa. Amma ni ilaalta. Oromoo nuu taaftaan nuu godha. Wal darba. Ilillee guuta. Ishfiiku. Guys, double it. Triple, guys. Guys, triple. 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 Maal taatan? Guys, triple. Julloota keenyaan ganaa ijoollee xiqqishoo. Aboo booloo maal si goona miti haadha faatee rifeensa irraa fuudhuu yaana nu muusisa. Guys, Haadha triple. faatee rifeensa irraa fuudhuu yaana. Triple. Haadha faatee har'a rifeensa irraa fuudhu. Adda nu garsiistu. Nuti rifeensa namarraa fuunu. Adda nu Adda garsiistu. ilaa asii ilmaa asii haa nu garsiistu. Kan nasraa adda nasraa daadachuu jirti. Gaafa faradoo leenjifnu. Laa rifeensa mul'isnu bara rifeensa mul'isan. Gaafa faradoo leenjifnu Ilmaa barbaachise. asii. Gaafa farda leenjisuu nu barbaachise bar kallichuma keessan kanarra gulufsiisuu malee wanni biraa wanni nu hafte hin jirtu alhamdulillah. Nuu miti sun nuu miti obboleettii nuti ni qabna. Anfaasi keessa akkana dhaqfarraa godhatin waqsitti as godhoo fayyadaan nama namaa sodaadhe malee. Maal dhaqsu? Sodaadhe malee wallahi. Wallahi Allah asii firraa hin fuudha laal firraa hin aadaas. As rifeensa kiyya asii guutuudha wallahi. Firraa hin aada laal asii wallahi. Ata manaan Ilaa deema. keessa bagalsaara. Boqoo yeraan qulqulluu laal. Boqoon jette wallahi dhufaate. Wallahi nyaattu sun nyaanni jiru kasri. Boqoon jette wallahi boqoon jette. Intalaa Simintoo tuguuti. intalaa nyaata dhiiste dhiyoo tana wallahi. Dhugumatti korra miidiyaa laata boqoon irra qaba wallahi. Bismillah. Eenyu boqoo irra Ati qaba? khayr Boqoo irra qaba. jira. Dhugama jette usboon jiba dhugaa jette. Muniiraa kiyya wallahi kanuma kanaaf si jaalladha bar. Dhaammattee bara. Kanuma kanaaf si jaalladha wallahi. Maal jette lubbu? Ispoonjiidha dhugama jette. Ati gootuma bar wallahi kama si gansi dhaabbachuun. Maaltu ispoonjiidha? Bar mallaan baane mallaa si qitee barate nuti mallaa. Abiibti ispoonjiidha siin jette bar ispoonjii keessa awwaaluu eegaltee boqollee. Wayi gooti wannu baaftan beerre Oromoo wallahi. Dabbaa ispoonjii kaadha. Laa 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 laa. Wallahi kaadha dabbaa Laa ispoonjii dabbaa wallahi. ispoonjii jenne dabbaa ispoonjii jenne. Laa lubbu iyyee mallaa ispoonjii Leenca haati faatee ishee muriira. Lafaa kaatee dabbaa hiigattee rifatte wallahi. Murdiin citte. wallahi. Wallahi maal dabbaan sitti fi osoo sana. Ahaa dabbaan qabdu seene dura. Haati faatee qaama hojii qabdu guututti. Aannan dabbuma qofa hin qabu. Haati faatee guutuudha. Guutuma guutuudha. Guutuma guutuudha. Wayi haati faatee namoota jara keenya na biran qabu ani. Ani biran qabu. Amoo weddanii qara isin silaa. Ilaa dhaggeeffadhu. Har'a hangaa si mooyee rifeensa kee ilaa achi ilaalu. Hindu. Nama weddanii isin. Ee Fuulleen ispoonjii Muniiraa irraa bitetti. Laala qaamuma isiiti malee ispoonjii miti. Achi achi. Hanqaama keessa akka ta'e qilew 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 yaa. Sigaltee uumaa rabbiin nama tolche. sibiila as gasiira. Maqaadha nama tolche. Sibiila as gasiira. Nyaata nyaafillee nyaata kabisa nyaata. Buna landa gochistee gargaara. Isin bochisuun isin bochisuun ijoollee mana kiyyaa taaftaabii bichaatti naa muddaa. Taaftaabii bichaa ila. Akka ajaa'ibaa kanatti taaftaabii bichaa taaftaab godha jabaadha. Wallahi firan qabu. Wallahi firan qabu. Taaftaabii bichaa sirriitti taafista. An firan qabu ni beeyta ture. Aluusi malee. Hin godhin qara maal gootu. Kanumaan beeku maal argine deemuu malee. Zeero. Bargaara miti. Wanti keessan iyyuu iskiriinii bilbila akkanatti isin beeka kun olaadha. Taaftaabii ijoollee isaanii afoo. Wudin. Taaftaa naa godha ijoolleen si jedhan koppiliin kishee. Naa godha koppiliin killee naa godha. Warri qabdan taaftaaf naa godha. Warri qabdan na moosisaa. Ijoollee teenya qaqqaaliiwwan kiyya ilmaan obboleeyyan kiyya ilmaan adeerran kiyya ilmaan Waldaa amma galee kiyya ijoolleen ilmaan kiyya biyya bari kiyya. gisee waa qaba Yaa malee. garee lijooj ayidaa biyya Aziib. Haadha faatee tanaan adaba. Asi malee homaan qabu. Usuma beeku garaan keessa. Hirmaatte badiibsi yaade qalbiillee. Biqilaa bilbilee yeroo fidee nama ana marqaa fedha wallahi marqaa aduun godha naa godhe marqaa. Marqaa namatti nama Dheedhii kan nyaata. Marga egaa fedhe fa'i godhi kaa'ee nu siyaa marga edda inshaallah. Wallahi marqaa godhate. Dhiisree Malkaan godhe. haa godhu marqaa tiktookii hojii godha. TikTok. Allahu akbar. Tiktookii hojii godha marqaa. Malkaa nyaata garaa naa uwwa. Way ani yaa rabbii kiyya garuu bakka kana sila as dubbachuu baatte ati warra kaayiroo taane warruma kaayiroo gubbaa nyaataa oola. A'uuzu billah maal wadaate ati? Jirta. Warruma kaayiroo afaan kana rabbiin iskoortaa wabcuma rabbi godhee wabcuma midhaan itti gannaqanii jalaan baasan jalaan baasan jecha. Waa kaa'anni nyaata deemanni nyaata. Uummatuma kana uummata rabbii Deegaan si dhooftu uummata ofirraa rabbi si godhe wallahi. ofirraa gabbaasi anas siin jedhe deegaan si dhoowwe hedduu ofirraa gabbaasi. Maal jechuudha? Ifirraa gabbaasii midhaan itti dhorkuu Suutii irraa biyya Naafiyaate walla naafiyaate baay'ee tolu. Osoo mana tokko jiraanne. Raashina warra wallan. Lolla kan raashina qabu. Wallahi. Wallahi naafiyaate baay'ee maashaallah. Yaada baatee wallahi yaada baatee wallahi rabbi bas. Bakka takka rabbi nuuf fidii wallahi. Siif eenyu? Naafiyaate baatee wallahi. Ammaa so. Mee ati nama waa nyaatu tiktok kanarra nama tiktok kanarra gisee taa'u uuma nyaatu Isii fi asuu isii eenyu? asuu. Isii fi asuu wallahi. Anillee ni nyaata. Hedduu. Baatee nyaata qotaattisuma tokko jedhattee kachab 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 otoo gootu ooltu. Isii fi asuu waanuma nyaata dhugatti yoo dhabanii dhaban bat wallahi yoo dhabanii dhaban qoobaan tattaan qoobaan tattaan qooba tokko kartee galaasa waatti dhugan tokko ani afaanuma isaanii kana baga rabbi nan godhin uummata qabatanaan qabu. Maali maaliin ta'anii jedha Wabcoon maaliin ta'an jetti. qooba qooba Bayyaa. kubbaayyaa kubbaayyaa Ayi kubbaayyaa duwwaa ta'ennaan kubbaayyaa waa keessaa qabna fayyaa qabdi Surkii intalli. fudhadha. Kiiloo kenna eegganna habiibti. Nuti kiiloo kenna eegganna. Baga wallahi see. Anumaan beeku maal arginee deemu kee. Amma maal taaptaap hin godhina hagas gabbuutan haadha isaa ta'e rifeensa ofirraa fuudhaaf qaraayyuu nama 500 galchanii hudduu teessan. ላ ላ ላ ላ እያየሽ ነው። ይህ ማረ ይህ Fuulli akka muniiraan achisiisanii achisiisi jala kanaani waan haga saphii tana gadi hin harkisini achisiisi gara kallachaatiin didhu. Achisiisi gara kallachaatiin akka akka muniiraa sanitti wallaa muniiraan tun gootuma bar wallaa silaa bosona siin malasi habiibti. Kallacha kanaan achisiisi kallacha kanaan. Isin ati ni si ta'a. Ni siisa achisiise. Wallahi. Habiibtiin siisa wallaahi. Ayya sisi. Wallahi sisi. Wallahi rifeensa kaasirraa sisi wallahi. Hai. Wallahi. Wallahi adda qabdu. Duraan hin beektu. Wallahi. A'uuzu billahi. Haadha baatee bar. Haadha baatee bar muniiraan bar bar muniiraa tana. Muniiraa tana meen waajii. Haala kirisee. أنا برضه كيش ما قبا ولا كوبا ما يقف ما كوبا لا بقف نو غير ولا Hangana. أنا أسفل أنا بديت Ani kaarratti nasraan kallacha irratti horii dhiida isummaa inni. Bakka gari gari hin qabdu bakka gari garitti hin qabdi maal inni. Laa addi bar addi guddinni numa jirti. Yaani isii qofa osoo hin ta'in ani dhalaa shamarran baay'een arge. Wallahi har rifeensi ilaa asii ilaa asii nusuma tokko harbii kanneen jettee yaaddu. Dhiira moluu jettee firraa laata dhalaaf beektu dhiirti gisee dhalaa moluu fuute akkam jetti mee gisee ol galchite manatti mee maal mee maal jette. Sanuma waliin riganii. أنا سمو قبل Wallahi rakkoo. Wallaahi rakkoo. Ani namoota malee shanta shanta keessaa beeksisa. Qullubbiitti rigadha shamarran galgala maal gootan isiniin fakkaate. Qullubbii qullubbii tumaati. Qullubbii tuma zeezeetuun wal keessatti naqa zeezeetuun itti naqa. Waan kanatti yoo naqxan kun waan akkanaatitti yoo naqxan rakkoon qabu itti naqaati. Galgala gizee rafuuf deemtan akkana irra rigadhaati rafaa. Sallaa jakaaya. Uduu wannan jedhiniin dura sa'aa takka dura osoo rafin sa'aa takka dura fuudha ala kaaya. Achi keessaa fuudha akkana itti rigadhaa rafaa deemaati. Achiin gara kaan rifeensi keessan bakkatti isinii deebi'a. Haadha baatee rifeensi uumaadha. Rifeensi haadha baatee rifeensi Uumaa uumaadha. miti wallaahi wanni uumaa jedhu hin jiru. Uumaa jedhu rifeensaan keessa duubatti sirraa oofu maal inni shaashii ganama galgala itti hidhattu danfa fuuru santu sirraa oofa. Uumaa wanni jedhamu hin jiru. Okay, ani shaashiin malee diddu haadha baatee shaashiin malee shaashii malee ta'a. Arba shirin isaa shaashiin uffadhanii illee. Dura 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 sirraa deeme kan Yoo keessaa kasaati. harabaa hojjettu san. Halkan Akkam? dibattee ganama kaatee miiccatta gisee hojii madaamii kaatu kaateetiin sooftiidhaan illee akkana goota saamunaa. Eebba akkas hin jenne yoo kashaashii taatu taate yoo kashaashii taatu taate ani maal irraan dhumatiin hin jee ani rifeensi asii maal dhumatitti jedha. Anis numaan hin daddaami isinumatti. Kan keetis haphiidha bara amma kun rifeensa jedhamu warra buqqee duwwaan garaagarummaan qabu muniiraa xiyya qumatii qabda malee rifeensi kan kee haphiidha bara rifeensa du'aadha bara. A'uuzu billaa rifeensi kiyya moo? Bar rifeensi kan kee qumatii qaba malee. Wallaahi rifeensa kiyya nama lamaan filan. Nama lamaan rifeensa rifeensa kiyya nama lamaan. Wallaahi rifeensi kiyya hangasuma takka hedduullee hangasuma takka dheeraa ta'e wallaahi. Dheeraa Araba fakkaata rifeensa araba fakkaata wallaahi wallaahi. Buqqeen keessaatis mul'ataa jira ammaa bar buqqeen keessaa buqqeen. Laa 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 agarsiisu wallaahi mul'atu buqqeen wallaahi buqqeen nan mul'atu. Ta'uutiin madaali. Hedduu Moluu wallaahi rifeensi kiyya. moluu fi dhoofataa ka'a agarsiisi rakkoon qabu jettiin. Wallaahi hedduu. Wallaahi hiriyaa Laa wallaahi. Abaaboo namni garagaraa. Guys, abaaboo abaaboo. Guys, abaaboo nama namni. Laa ajandaa rifeensaa kana ajandaa rifeensaa kana kalee naafii fi nasraan gabbaase gaarii miti dhiisaa namoo hanga qabu ni qaba. Maal gootanii olii rifeensa walitti dhaadattan. Rifeensa dhabuu miti bara. Qilliyyuu jenne malee. Qilliyyuu mataa moo? Qilliyyuu mataa maal qaba gaara? Angaafa jawaaba nasaa nasaan bara boonaa kaayyette si'aafte darraggate kaayyette dhiifama godhee wallaa dallaan. Wallaahi. Wallaa wallaa akkasii seenan. Dhabaa kun kaattan seena wallaa. Akka ibjana lalaalte waan ahi daraggeessee dhiyoottan. Ibjana lalaalte. Awwee laaftee duuba irratti dheedeema. Angaafa wallaa akkas deemee tokko filee dimira qotee. Rabbii takka rabbii kana wallaa. Takka rabbii kun maal gisoon taqaan jiraadhaan. Takka rabbii kun namni tuqee kanaaf malee oolu. Akkas naan jette. Amma taa waliin qabee waan duuba laaftee itti naqee deemaa naan jette. Akka naan jettu hin beeku. Si galtee naaf isii waliin feeneeni. Naannetti immoo qullee jenne. Si irratti illee qomanne. Oolteen bulle. Oolteen bulle rabbiin kasuma naa baasi wallaahi laasi. Namatti kun wallaahi nama sin sallamu. Subhaanallah wallaahi gaarii miti. Isin bara osuma beektu as baafte wayii namni si as baase. Laalee baafatte miira keessa galte. Haasawa malee itti baafatte. Osoo hin beekin. Cara keenya taaptaap godha koppilinkii na godha koppilinkii na godha ijoollee keenya koppilinkii na godha billaale. Adabbiin narra jira. Adabbiin narra jira haadha baatee wallaahi. Shaka kiitii yaluun caha dhangalaasi. Anjaawura malaaxaa qabuuti abiibti. Nu nageenya kiyyaaf gadi hin baasu malee ani osoo gadi baaseeti. Addunyaa hinaafsisa. Faranjoota hinaafsisa. Oromoo miti. Akka sirraan buune itti hidhi. Ati dubrummaa keetis namummaa hin haafsisa. Rifeensi kee namaa hin haafsisa. Dabbaan kee namaa hin haafsisa. Agartee nu garsiistu. Heerumtee dhin heerumtee nam tokko hin garsiistu. Asumarraa dubbii manaamaa goggoituu nutti oofta. Haadha baatee maaliif godhan? Ati maa muli kunoo tana ta wanna gooteeti mukaddaa gootee boraafattee teettota namaa hin gurgurin. Maal isin muka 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 wannooti mana keessa maan gurgurin isii. Maaliin gurgura? Ta namaa hin gurgurin tasi jala teettu sii haa maan gurgurin isii. Gatii guddoon itti barbaada jeeti tun dubruma Ati qabdi. harma maa qaqqabda ree harma maa qaqqabda karaa miira keessa jirti isiin nu achi keessa hayi. Wayinumaan salphadhee. Ede bar haadha baatee bar ede qayya geesseetiin qayya ulee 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 fidee bar fuullee. Ka durbummaa wayii qabdu malee aarri akkasumatti taree jedhi gara garraatti. Kana bira taree dhage. Dubruma qabdi aarri karuma taree. Isiin dubruma qabachuu kan aarfanne. Nuti dubra ammaan tanaa akkanaa kan takkaan dhageenye. Dubra nuti dubra nuti dubra kanuma kanuma dubra kanuma aaran oolallee beekna. Amma on keessaa hin ba'a. Maal? Ni gala. Muniraa jala qaachi muniraa jala qaa Oromoo. Muniraa keessatti jechuudha muniraa gaddaa muniraa jalatti barreessa muniraa jala qaa. Kottaa fi loon battanii. Mee akkana gandummaan mataa si nyaate haadha faata jira kataa yoo jette maal? Marga godhuu deemti. Marga godhachuu barbaada amma beekaa jira. Screen godhaa yookaan Warri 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 Suudii jirtan warri Suudi Arabiyaa jirtan warri Suudi Arabiyaa jirtan shamarran shamarran Suudii irra jirtan haloo naan jaa keessaa na dubbisaa waan adda addaatiin isinii fidee dhufee haloo naan jaa dhugaa rabbi wallahi waan addaa waan jaarsa keessan ittiin bareeddan ka qaama dibattan ka fuula dibattan ka rifeensa dibattan ka ka ifin urgeessitan dhageessanii san hunda isinii qabadheetiin dhufe keessaan na dubbisaa waan rifeensa namaa dheeressa san hundaan isinii fide. Waan jaarsa ittiin bareechisu waan daabboo ittiin tolchitan fideera jetteetiin haadhatee muniira yoo jettee yoo taate kana booda jaarsallee ariiteerti. Dhugaa rabbii haadha faatee haadha faatee dhugaa rabbii Daabboo waliin beeksisa. isin barsiisuu barbaaddi. Waan dubrummaa deebisaatillee fide waan dubrummaa deebisaatillee. Hin amanina. Dhugaa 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 kiyya bara haadha faatee itti himi. Keessaan haloo naan jaa. Laal meeshaa baay'een fidee meeshaa baay'een fidee laala kuni kan rifeensa dheeressu as laala. Kuni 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 laal kuni kan rifeensa dheeressu akkasi quba qabaadhaa. Haloo naan jaa keessaan isin garsiisaa. Kanaan guyyaa tokko dibannaa rifeensa keessa torbaan tokko keessatti agartan. Duudaa dhaqa rifeensa keessa. Dhageessanii ma? Shaampoo mi kunin? Eh? Shaampoodha. La shaampoo shaampoo son taane kireema kireema kun kireema. Ayyee. Kuni kireema kan kan rifeensaati jechuudha. Warri mataan keessan gurra bira gadi hin tarree argitan. Kuni ammoo warri mataan keessa waan ija caccabuu mataan keessan qallatee kafiifa tahuu laaffisuu barbaaddan kunoo kana. Okay Shaampoo. kunoo kana. Laalladhaa. Kuni ammoo zayitiidha. Zayitii isaatii warri haloo naan ja'a. Kun zayitii isaatii dhugaa rabbii. Saniin gisee dhiqattee kireema san dibattee deebitee kana dhiqattee dibatta ammas. Kulle laala hulaa dhiisi dhiisi kala dhiisi dhiisi. Akkasii haloo naan ja'a keessan. Uffata aadaallee firraa inni akka ta'e galee biraa dafaa ta'e. Eh? Baqaalaan bane baqaalaa. Dukkaanaan bane. Abboo diriyaa duraa san shiitota duraanii san Dukkaanaan bane yaa dafaa ta'e. shiitota duraanii san gurguruu si wayyaa maal goota dukkaanaan maal si fayyaddi? Ni qaba ni qaba. Dubaay irraa hin xalabsiisee fide meeshaa jidda irraa hin fide siin garsiisa booda irratti buufuun deema gara ammaan banu. Arrumaan tanaan tolchee bakka huccuudha. Tolchee Anuu Itoophiyaa xalabee galee fidee huccuu galgala siin garsiisa. Galgala anuu irratti. Itoophiyaa galee goommana nagaduu hedha harree harree tokko naa bitanii amma tokkicha wayii bichaa naa bita bita bituu hafe. Itoophiyaa Aboo galee bitti kadhatee ati deemta Kanaadaa deemta. goommana Kanaadaa nagaduu. deemta. Na faayidaa qaba goommanni lukkuu Kanaadaa deemta ati shaali. oo mataa namarraa cira dhugaa rabbii. Isin wanni beekuu qabdan guddaani Hizbiin keenya isin wanni isin beekuu qabdanii wanni isin beekuu qabdan wanni Kadiijaa ta'u Faaxumaaf hin ta'u. Wanni Faaxumaaf ta'u Kadiijaadhaaf hin ta'u. Fakkeenyaaf shaampoo amma yookaan ammoo kireemii amma Muniiraan ol fuute ati itti fayyadamtee jiraachuu dandeessa. Rifeensa kan keetiif ta'uu dhabee jiraachuu danda'a. Siif galaa miti sirraa cicciree jiraachuu danda'a. Nama birootiif ta'uu danda'a. Siif gala. Kanaaf uu akkas nama godha osoo hin taane itti fayyadamiinsi kiyya akkamii jettee yaaduu sirra jiraata. Isiniif galee akkasi malee Kireema dabbaa kireema dabbaa hin qabu lakki ani waan dabba dabbaa kana hin qabu waan akkana karaa kanaa miti ani kara rifeensa magarsuu fi ka bareedinaa miidhaginaa waan akkana karaa kanaan qaba kireema diddibatanii nama miilli cicciramu faa nama qaamni cicciramu faa namni qaamni vitaamina bitu faa namni qaamni goggogu faa kana kana kireema niin qaba kireema qaama dibatan niin qaba nama miilli isaa akkanuma caggee dhodhoo'u harki isaa kun dhodhoo'u takka hoo shubaa qabu akkanuma shushubamu goggoga qabu kana niin qaba kireema kana niin qaba kottaa na bira. Akkasi Oromoo ta'e. Ka rifeensaa kunooti. Kunoo ka rifeensaa kuni ka rifeensaati. Kun zeeta rifeensaati. Kun zeeta rifeensaati. Zayitii mataati. Kan rifeensa dheeressu kun. Ni magarsa. Anaatti gaafatama ammaas baatii 2 dibattee yoo rifeensa siin dheeressine maallaqa kee siif hin deebisa. Baatii 2 yoo rifeensa kee hin dheeressine. Ana arjalak fuluusi. Akkasi. Uffata Awurooppaan erga, Ameerikaan erga, Kanadaan erga, bakka hunda ni erga uffata. Uffata aadaatiin qaba, uffata diriyaan qaba, baawweeneleen qaba, huccuu xaqbii xaqbii walirratti uffatta maach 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 huccuu na biratti argattan. Waan feetan kireema adda addaa kan fuula bareechuu, kan fuula laaffisuu, kan qaama jismii goggogee hunda isaa na biratti argattan. Walirraa waa bituu wal guddisuudha, walirraa waa bituun wal gargaaruudha. Bitadhaa gama kiyya koottaa meeshaa narraa xalabadhaa Oromooticha. Maqaan isaa maali jedhamaa? Saalii anaa dhufu. Bakka hunda ni fida. Bakka hunda isin Ammas hin argatu. shamarran bootuma feetan jiraadhaa, biyyuma feetan jiraadhaa, bakkuma barbaaddan jiraadhaa. Rifeensa keessan barmiin dibinaa. Barmiin diina rifeensaati. Biraati yeroo kuyi. Barmiin Hin dibinaa barmiin. rifeensaati barmiin wallaahi. Rifeensa keessan barmiin dibinaa. Faarmiin tokkoffaa rifeensa kan kee jabeessa sa'aatii saniif sii luuncessee siif laaffisee bicha argita rifeensi kan kee duuba sii qabamee bicha argita malee tokkoffaa rifeensa kan kee sii laaffisa wanni inni si waa si fayyadu yoo jiraate rifeensa kan kee laaffisuu qofa garuu rifeensi kan kee laal akkanatti muramaa jechuudha akka rifeensa fardaatitti rifeensa keessan wannummaan fedhe isinirraa haa hafu osoo tola isinii kennanii faarmii fayyadaminaa rifeensa keessanitti. Rifeensa keessan akkana jettanii paarmiin fayyadamina. Paarmiin diina rifeensaati. Diina rifeensaati. Rifeensa keessaniif hin taphatina. Tama qabdan san hin jiraa miti. Zayitii garaagaraatiin wantoota garaagaraatiin fayyadama. Shaampoollee ammoo aynatuma tokko fayyadama laala. Aynatuma tokko. Kuma qaran isin isin fayyaduu jechuudha. Qalamiin illee gariin nama harka beeku irraa yoo dibattan malee homa keessattuu keemikaala ta'e qalamii ta'a, pirootiinii ta'a, paarmii ta'a rifeensa keessan hin fayyadamina. Akkanallee jettanii namni harka beeku yoo isinii dibe kan seeraan beeku yoo isinii dibe ee waan gaariidha. Argitanii? Kanaaf walumaa galatti an amma hanga biyya kana dhufe qalamii dibadhee ture. Qalamii dibadhee ture jechuudha. Qalamiin naaf naa ta'e. Mucayyoo guyyaa san waliin dibanne akkana gossee Rifeensi isii irraa nabsee irra hin dhaabanne. Irraa lafa gassaabate rifeensi jechuudha. Anaaf naa ta'e qalamiin jechuudha. Kana gatii ta'ee fi qalamiin ka rifeensa keessa miidhutu jira. Ka rifeensa keessan caafii kukkutee fixutu jira. Ka isiniif ta'utu jira. Pirootiiniin illee akkasi. Harka nama beektaniirraa yoo dibattaniin ala zim jettaniituma lafaa kaataniitiin hin fayyadaminaa. Fuula keessanii fi rifeensi keessan tokko jechuudha. Viitaaminiin kaanii ta'u kaanii hin ta'u. Viitaaminiin kaanii ta'u kaaniif hin ta'u. Waan akka isan ofirraa eegaa. Homa yuutuubii keessatti argitan homa namni jedhe fiiddaniituma ofitti hin laambubinaa. Sirri dhugaadha. Sirri. Ammas waan takka yoo Akkasii amma warra biyya alaa jirtan Xumura isaa. bakka feetan jiraadha. Uffata isinii filadhu. Uffata huccuu waan barbaadan irraa dalabadha. Gatii laaftuu akka isin barbaaddanitti huccuu isin barbaaddan aslii diriyaas xaqmii maach akka isin barbaaddanitti isinii filadhu. Shiita waan barbaaddan kireemman maskatii bukuura waan isin barbaaddan waanuma isin feetan hundaa'u su'uudii besh besh jechuudha. Dalabaddaadha. Warri su'uudii keessatti illee bakka feetan jiraadha. Barasilli kun wallahi. Inshaa Allah isiniif hin ergaa. Wal guddisuu, wal gargaaruun, wal walirraa waa bituu dagartee nama tokko fakkeenyaaf Oromummaanuu na qofa osoo hin ta'in harka maratanii tatta'anii harka keessa wal eeganii wal gargaaruu osoo hin taane wal sosso'anii waan silaa alagarraa bitan san walirraa bituu wal gargaaruu jedhama. Waan silaa agartee nama biraarraa bitan san walirraa bitanii wal guddisuun wal gargaaruu keessatti argama kunillee. Telefoona kiyya gama jalatti jiraa gaddahaa fudhadhaa nagahuma haroonaan jechaan oolina. Amma dhiyoo tana telefoonni aafaatee silkii tiyya gad lakkiseetiin hirriba na dhorkan nagahuma. Footaan meeqa? Shaashiin meeqa? Diriyaan meeqa? Fudhatanii fudhatanii bilbilumaan kaffisi godhan. Sigaltee gaafachuun wahuma jiru. Sanii waa beeksisuun Waan siif jaallu. tahee nuti gad lakkisne san keessa laallattee kanaan fedhaa. Gaafii qofa osoo hin taane fudhadhaa bitadhaa uffadhaa guyyaa duutan hin beektan lubbuu teessan tana gammachiisaa yaa akhi nutis nu gammachiisaa nurraa bitaa akkasi. Ayate. Ko. Live irra jira. Maal godhu? Eessa deemi? Ija. Fuulleedha. Fuullee iji. Jaalladhi. Dhadhaan lukkuu gaariidha. Sila lukkuu dhadhaa qabdi. Ajaa'iba. Haa? Dhadhaan lukkuu hin jira Maal mul'ata. maal ijaa? Dhadhaa lukkuu. Hey maali? Maal maal jiraate arbaate? Dhadhaani. Intala tana argitee ila kunoo intala tana laalanii hayi birrii jiraadhu birrii yoo jiraateet hin jedhe dulloomni hin jirtu jedhanii barreessan koomentii jalatti. Baga heerumte Isii gooti. dullatti moo isaa dullacha? Isiin Isii homaa dullacha moo isaa dullattiidha? innummaan waan goda dhiibee bahe hin qabu. Haa ta'u garuu isiitu irra jira. Haa wal fuudhanii haa ambar kan na dhibu. Ambar kan na dhibu. Osoo nama mucaa dardaraa amata 10.